Yoo wal baadillee nu waa hedduu walii gannanna si galee waliin wal barbaanne miilaan walii dhufuu dandeenya. Anis hin boo'u, atis hin boo'in. Footoo haa ta'u, viidiyoo haa ta'u, filaasha keessatti hin qaban. Fuulonni akkana na goote jettee waa'ee kiyyaa na haasofta billaa alee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota qaqqaalii, akkam jirtan? Nagaa fayyaa jirtu? Bakka jirtanis salaamanii fi jaalaltee tiyya biqoonni irraa burqite hojjechaa isin biraa geessu eessa badde jechuun keessa hin oolamu. Warreen na yaaddan, hedduun isin yaade, hedduun isin jaalladha, hedduun isin kabajaa. Bakka jirtanii nagayaa fayyaan isinitti haa ta'u. Anis dhiyoo tana haala qilleensa biyyaatii fi kana kanaa fi waa dalaguu, viidiyoo garaagaraa dalaguu dhiisee, namni hedduun eessa baddee, yuutuuba irra deebii viidiyoo gannuu dhiisii, waan gannuu dhiistu barbaannaa, si yaannaa, si jaalannaa warri naan jettan galatoomaa gamanumaanuu. Anis hedduun isin yaada, hedduun isin kabaja, hedduu tokko isin yaadee isin jira. Ammaan tana viidiyoo piraankii haa ta'u, diraamaa haa ta'u, fiilmii haa ta'u, waan hedduudhaan hin deebi'ee jira inshallah rabbii wajjin. Ammaan tana waan gaarii inni isin dhufa. Waan gaarii kana gaangaan qabadee isin dhufu har'a waan takkaan isinii qabadee dhufe. Wanni takkittiin tun maali yoo jettan, waan addaati. Waan addaa kana walumaan haasofnaa, walumaan eeyina. Maaliif jennaan, namni takka gizee ilaalu waan takka isinii qabatee dhufe, wanni kun maaliif nuu qabatee dhufe jettanii yaaddanii haaduu nu gabanuwaanuu dura buna kanaan irra buusaa akkasii maal nu beektanii? Ani jechuun naman tuqu na beektan. Laal, ilmi namaa tokko akkana nama laalee haasoo isaatii fi fuula isaa laaltee nama madaaluu dandeessa. Har'a nama ni beektan, nama Roozaan jechuun waa'ee kiyyaa viidiyoo gadhiistee haasofte. Ani Roozaa xuxxuuxxee finnan kaasin, xuxxuuxxee finnan kaasin. Nama takka gizee fi waa hedduu takka gizee nama tuquu feetu. Gizee ilmi namaa tokko ajandaa takki waan takka godhuu feetu nan tuttuqin. Maaliif jennaan, ani hedduun si jaaladha, hedduun si kabajaas, hedduun takkaan si barbaadees, hedduu takkaan si jala deemes, hedduu takkaan si jala laffees si galee bikka ati jirtutti. Asirraa roobee hojii dhayne gaafa ni kaakayti si wajjin hin ture. Gaafa ati si dhukkube si wajjin hin ture. Gaafa ati waa'ee takka gootu si wajjin hin ture. Ilaa arraan tanaa si wajjin hin jiru. Si bilbilee bilbila block na gootee naan jette. Ani immoo si bilbilee ati bilbila kiyyan kaastu. Miti. Haa, ilaa mana keetii dhufee sareen mana ifiituu yoo dhufte maal hin taatuu jaan sii galee, ati ulaa mana keetii dhufeeti ulaa dhahee ulaa mana keetii narraa banuu diddee dareeduudhaan hin jirtu jettee. Yoo wal baadillee nu waa hedduu walii gannan nayina sii galee, wal hin baadillu, amma wal gadi hin nannayinu. Akkuma taatetti social mediadha kun. Wanni kun ilaa ilmaa ilmoo teenyaan nuuf ta'a. Waan boru ganama itti saalfannu, waan boru ganama itti qaanfannu, ifiif tuttuutee finna kaaste akkaan akka ganna siinan naqu hin fadhin jechuudha. Maaliif jennaan, an yaadannoolee hedduu takkaan qaba. Waa hedduu takkaan harkaayis qaba. Isii galee bakka ani jiraami waa'ee keetii yoon haasee akkan akkas jee himee fixuu hin danda'u. Hedduun arifachiistii, hedduun jaaladhaan, hedduu takka akkana kun hin barbaachisu barbareedduuti. Eega waan feete haasoo booda gaafaan na dhukkube na bira hin dhaabbannee, gaafaan hin dalee na bira hin dhaabbannee, warri na bira dhaabbate immoo haa galatoomanii jettee maqaa kaan xuxxuuxee rakkoon qabu san. Laal, nama takka nin jaaladha, nin jaaladha biraan dhaabbadha, na jaalata bira nin jaaladha, na jibbaa nin jibbaanan akkasi amala akkasii. An nama jibbansa abbaa fadeefuu hin qabu, nin kofalaa, nin taphadha. Yoo ati na barbaadde siin barbaada, dhufeen si barbaade ilaa mana keeti. Dhufee hin jirtu yoo jaanii na dhoorkan, duba akkam abbaa kiyyaatti hin gibbi gubbarraan utaalee haaseenuu fi mokkam. An bakka hedduu takka bakka viidiyoo kana osoo waraabuun feenin dirqiidhaan waraabu jira sii galee, akka deebisiif taatuuf. Akka deebisiif taatu. Maal jennaan, eega gaa bilbilli wal nu fixachiisuu didee karaa social media dhufnee karaa social mediaatiin waraabu taate, karaa social mediaatiin waraabna, rakkoon qabu abshir. Social media irrattis wal agarraa jechuudha. Asirra wal barbaanna. Asirratti eega barbaadu taate wal baadilleeti yaadannoo garaagaraa waan garaagaraatiin qaba, maal garaagaraa itti. Sanis anaa fi ati har'a qabu, anaa fi ati har'a wal jaalatu, anaa fi ati eenyu har'a wal kabaju, namni sin jaalanne bikka ati jirtu barbaadee si wajjin hin ta'u. Gaafaan warra keenya dhaqe warra keenya sanitti natti aarteen si haa baaletti, warra kee maal na godhan, warra kee kabajaa jaalala akkasitti maal feetaan maal akkana na kunuunsaniitiin deema warra kee jechuun fataa na godhanii. Maaliif nuti wal jaalanneeti akka obboleeyyaniitti wal fakkaattan wal jaalattan dhugaadha, yaadannoo garaagaraa qabna. Gaafa biyya baqaa jiru sanis hedduu takka wal jaalannee wajjin deemuu turre. An asirraa ilaa baadiyyaa ati dalaytu san si hojii dhaqeetiin bara jaalalatee si hojii dhaqee siif laffee. Ati takkaa bikkaa jirturraa naaf laffaatee naaf dhuftee na barbaaddee ni beekta. Arra kulaniin maal keessa jirtettee na barbaaddee ni beekta. Hin beektu. Takki immoo ati arraan tana bultii keessa jirta. Bultii ta'e rabbi sitti haa tolchu bikka jirtutti ammallee taanaan ati heerumtee si garan galleen. Atiitu ati ne heeru, ati heerumnaan bultii qabannaan na garagalte malee, ani jaalattus jibbitus, jaarsa keetii jiraattus jiraachuu baattus, an siman jaaladha, an sanum hin jijjiiramu. An akkanumaa jechuu yeroo hunda akkana hin beeku gara gaggaluu san jechuudha. Saniifuu. Bakka takkattiin si deebi'e ammas amantaadha jette, saba maali akka wanni itti jechuun wal qoqqoodu. No, sanii miti. Naafi ati takka saba akkanaa, saba akkasii waliin jennee hin beeknu. Wal jaalannaa, wal kabajnaa, takka walittis mufannee hin beeknu, afaan waa jennee hin beeknu. Yaadni kiyyaa fi wal qarqabee waliin jiraachaa ture. Akkasumatti hiriyoottan hedduu qabna, warra yuutubaraa nama hedduu jiraachuu ture jechuudha. Ni beekna, walumaan beeknaa jechuudha. Saniifuu nama kana guutuu keessaa ilaa har'aan tana wal barbaarree Itoophiyaarraan, Baalirraan, Harargeerraan achiin shirjachaa turre. Kana guutuu wajjin nyaannee, wajjin uffannee, qorii waa aadaa san nu qabuu dhabdeeti har'aan tana social media irratti ol baatee Kuulaniin akkana naaf hin taane, Kuulaniin akkana na goote jettee waa'ee kiyyaa na haasoyta. Billaa aleesh. Bilbilaan dawwaltee waa'ee kiyyaa hin fixattu, akkana itti wanni naaf haasoyta. Rabbi sodaadhu, wallaahi billaa waan akkanaa sirraan eegu akkamillee yoo taate jechuudha. Galee hedduu takkaan isin jaaladhaa, isin kabajaa, bakka jirtan nagayaa fayyaan isinitti haa ta'u. Maaliif jennaan, ani dirqama viidiyoo kana waraabuu hin barbaanne, waraabullee hin barbaadu. Bakka dirqama natti taanaani, mee micoon tun eegaa karaa social media dhuftee, karaa kanaan dhufte, karaa social mediaatiin deebiin tun haa deebituu fi jeetiin fideef jechuun. Maaliif an bilbilee fiitiin ture, bilbila hin kaastu. Maaliif bakka akka asin viidiyoo waraabee akkaan deebisuuf barbaadde isinii gala. Saniifuu viidiyoo tanaan haa dhageeffattu. Viidiyoon tun bira geessi, haa laaltu, dhageeffattee jechuudha. Maaliif naan jettee, ani hamtuun afaan kiyyarraa akka baatu hin beektan. Takkaa baateetis hin beektu. Namaas arrabsee hin beeku. Namaas tuqee hin beeku. Kana duraas jechuudha. Ammaas akka gorsaatti, akka obboleettii kiyyaatti yoomiyyuu taanaan ani siif bakkaan qaba, siif siin jaaladha, siin kabajaa. Nama kayyumiyyuu taanaan bikki jirru Itoophiyaa keessa jira, biyya fagoo addaan hin jirru, wal barbaanne miilaa wali dhufuu dandeenya. Saniifuu akkasii hedduun si jaaladha, hedduun si kabajaa, bikkaa jirtuuf fayyaa fi nageenyi sitti haa ta'u. Baga fayyitee, baga guyyaa kana geessee ol baatee social media irratti Kuulanii jettee maqaa kiyya na xuyxee, keessaa uummata keessaa na baastee, na arrabsuu takki, na qeequu takki waan jechuuf feetees si maaliif akka ta'e hin beeku ani. Ani garuu hedduu takkaan siif tahee, hedduu takkaan waan akkanaa sirraan eegu ture. Maaliif social media irra wal baasuun ammaan tana barbaachisaa miti na fakkaate akka yaada kiyyaatti, akka yaada keetii hin beeku. Akkasii uummata kiyya, hedduun isin jaaladhaa, isin kabajaa. Akkamiin naa jirtan mee? Har'a dubbiidhaa fi dhuftee kadila ammaatu viidiyoo gadi dhiisi dubbii godhuuf takki immoo deebii tana deebisuuf dhufte jettanii akka waan birootti kanarraan fudhanne, bakka dirqama natti taanaani viidiyoo kana waraabee gadhiisuuf hin qaba. Bilbilee fi ture kaleerraa hanga isin viidiyoo deengadda gadhiiste, kalee har'a deengadda bilbiluuf hin jira, hin kaastu bilbila. Dirqama bakka eega viidiyoon kaasne deebii karaa yuutuubaatiin feeti, yuutuuba gubbatti achumarratti haa jeetumaan asiin dhaqee fi saniifu viidiyoo kana hanga xumuraa laalii dhageeffadhu, gorsa bareedaa waan gaarii irraa dhageessa. Ani mastaawashaa yaadannoolee garaagaraa jechuudha. Footoo haa ta'u, viidiyoo haa ta'u, filaasha keessatti hin qaban. Huccuu gosa takka gaafa uffannu irraa waa hedduu takka bakka ani jiraami gisee waan sayyee yaadadhee mataa kanaan na dhukkub. Bakka hanqa ilaarraan tanaatti namni kun wal jaatee wajjin deemee akkamiin wal jibbaa, akkamitti bakka walirraa fagaataa jeetiin mataa kiyya kana bakka if wanni godha siinii galee. Waan akkas ta'eef jecha hedduu takka na dhaga'ama. Takka takka giseen akkana ilaalu waan na dhaga'amuuf jecha akkasitti si dhaga'ame. Waan biroo isiin akkana na goote jettee booyuun barbaachisu. Booyuun barbaachisu. Anis hin booyu, atis hin booyin. Bakka jirutti nagayaa fayyaa nutti haa ta'u. Yoo umriin teenya jiraattee guyyaa waliin godhe, wal dhufnee, wal barbaannee, wal agaruu ni dandeenya. Har'allee taanaan. Ani hamtuu siif hin qabu garaa keessaa. Ani hanga har'aa kunoo nu dhuftii, har'a dhuftii, boru dhuftii jeetiin, boru naa dawwaltee na dubbistii jeetiin si eeguu ture. Nama takka gaa obboleeyyan kiyya ka bilbila si jalaan kaasne, kaatiilaa mana dhayitee dhodhoyitee si hin barbaanne, maal jettee barbaadda? Saniifi malee ani isiin har'a takka akkana na goote, akkas na goote jee, wallaahi laazim. Maaliif har'a isiin akka feete haa goote, social media irratti haasoitu. Ani ol ba'ee deebii kana deebisuu hin barbaanne. Eega isiin bilbila kaasu diddee, bakka deebii ni taatiif jee asirratti deebisuu jira. Yuutuuba kanarratti ilaa hanga macarrashaatti akka daawwattuun siin jaa. Viidiyoo kana miira keessa galeetiin jira, miira keessa hin galu, miira keessaa baheetiin jira. TikTok irratti hin badee, karaa TikTokiin dhuftanii yoo TikTokii jechuudha, gama TikTokii yeroo hedduu social mediaan hin seena, TikTokiin fayyadamaa saniif hin badee. TikTokii jedhaqaa subscribe godhaa, follow godhaa, TikTok irratti isinii gadhiisa. Akkasii hanga viidiyoo xumuraatti walitti turrutti, Roozaa gamanumaan dhaamsa naaf kaayi. Dhaamsi ta'e maal akka ta'u as jalatti ilaala, dhaamsa biroo jechuudha. Maaliif commentii naa taatu, waan feetii naa taatu, waan hundaa waan block wal goonee jirruuf jecha achirra wal eegganna. Hanga viidiyoo xumuraatti hanga isiniin jaalladha, isiniin kabaja, hanga viidiyoo xumuraatti kana faana turtan nageenyaa turan isiniin jaa.